أشمار كفوني داود توتي في أجي فتوتي في فيني مالتي ميديا نجان كينيا كبجا بكرا نور دوفتن مرتي سناكا كبوجين أكم جرتو همنا أدانا نولي بفهاران إجارون كم برباتي سيف همنا إتساج ما أكبيات إجارون برباتي ساوان تيف تاو تجاجي لي كومينيكيشني موتو ما يبسي تجاجي لي كومينيكيشني موتو ما همني أدانا نولي بفهاران أكا إجارمانيف هو جينجل كبامو بيك سيرا تجاجي لي كومينيكيشني موتو ما كانا كنجلي إبسا إدلي دموتا يرو إلال تسون كنيني دا لما كان الرتيس ميدالي في جارمي علين سياسا سابا أماراتي فدابتن شراء أمتا أمارا رت دوغوغا سنيرا وچوف تيه فتر أجتشون إبسو تجرو غارينا مو مومي منستيرا همنا نانولي دلبسيسون آنغو هندا حركت أمفات غلفتشودان سرنا فدراليزمي ديگوف كان كارور فميلا كان نينجران اللي انجرو حتو أمالي همنا أدانا نولي بفهاران إجارو كان إلال تسي تجاجي لي كومينيكيشني موتوما إبسا كنن همنا أدانا نولي بفهارا نجارون أكومو هديفم نان نولي مرتان كيسات كوفوسو انتان نان نولي هندا كيسات يرو والفقاتات كان جيفم توهيمير كان ماليس همنا أدى بفهارا نجارون هدان نو هي كتشيسو والين والهن كبتو كان جلن ديتا منستيرا تجاجي لي كومينيكيشني آد سلاما ويتكاسا مسينسو تهمنا أدانا نوليف فلان نون صديق نموهيمن filannoo wan kunninis raayyaa ittisa biyyaatti makamu naannoo wan jiran keessatti humna poolisiitti galu kanneen gara jireenya idilee siviilitti deebi'u barbaadaniif mirgi guutuun eegame hojiirra kan oolu ta'a jedhan miseensota humna addaa gara jireenya siviilitti deebi'u barbaadaniif kaffaltiin jireenya isaanii ittiin jalqaban kan kaffalamuuf ta'u walii galamuus aadde salaamaawiit himaniiru humna addaa naannolee bifa haaraan ijaaruun barbaachisaa ta'u qorannoon kan adda ba'ee fi kan bubbule ta'u kan himan aadde salaamaawiit kaasa rakkoo nageenyaa naannolee tokko tokko keessa ture haaromsi kun yeroodhaan akka hin jalqabamne taasisuu eeran humna waraanaa jabaa walabummaa biyyaa kabachiisu ijaaruun barbaachisaa waan ta'eef amma haaromsichi eegaluu himuun barbaachisummaa isaa irrattis mari'atamee waliigaltee irra gahamuu himan naannolee rakkoo nageenyaa qaban keessatti ammoo raayyaan ittisa biyyaa bobba'uun waan hojjetuuf qaawwi uumamu hin jiraatu jedhan dabalataan akkaataa waliigaltee piriitooriyaatti humnootni TPLF guutummaatti hidhannoo hiikkatu jedhan aadde salaamaawiit kaasa haa ta'u malee hojii humna addaa deebisanii ijaaruu kana kan naannoo amaaraa ilaalchise paartileen akka izemaa fi abin yeroo isaa kan eeggate miti jechuun ibsa baasaniiru paartiin izemaa amma kan haa jedhu malee bara 2020tti dubbi himaan paartii izemaa naatnaa'el fallaqa poolisii humna addaatiin walqabatee paartiin keenya rakkoo hundeeffamaan walqabsiisa jedha hundeeffamni humna addaa bu'uura seeraa omaa hin qabu jechuun dubbachuun isaanii in yaadatama haa ta'u malee jaarmiyaaleen siyaasaa maqaa Itoophiyaa jedhuun hundeeffamanii dantaaf bu'aa siyaasa saba tokkoo keessattuu saba amaaraa geggeessan kanneen akka izemaa kaayyoo ammaan kana mootummaan humna addaa naannolee bifa haaraan ijaaruu qabatee jiru saba amaaraa balleessuuf kan kaayyeeffatamedha jedhanii mormuutti jiruu kanneen jedhanillee jiru egaan hordoftoota Finfinnee Maltimiidiyaa humna addaa naannolee bifa haaraan ijaaruu waliin walqabatee atakaaroo ammaan kana deemaa jiru akkanaan isin biraan geenye waan hordoftaniif guddaa galatooma chaanaalii yuutuubii Finfinnee Maltimiidiyaa laayik sheer sabiskiraayib godha Finfinnee Maltimiidiyaa madda seenaaf odeeffannooti.